jaarraan dhibban duratti akka seenaan himutti Oromoon abbaa biyyaa Oromiyaan akka biyyaa afaan isaa Oromoo biyyilleen Oromiyaa aadaa fi seenaa qaba seeraa fi heera qaba mootummaa ofii qaba mootii ka ofii qaba seera ofiitu mata heera ofii murata sirna abbaa gadaati waggaa 8 dabareen wal bulfata jedhee seenaan dubbata ka seenaa kennan beeyna dhufeetiin nu tuffata ollaa kenna ka ture mootii warra habashaa biyyattiitiin na cabsoo biyyattii Israa'elii bitatee dhufe meeshaa galaana qaxxaamuree ditiisee dhufe ture abbaan biyyaa Oromoon kinnifni Oromiyaa yeroo 4-5 ofirraa rari ciree kaleerree har'an ta'u ka du'e boollaan ba'u akka seenaa naasoo ka jiru haa dhagahu eebata dhiira kalee waraana ofii qaree farda itti yaabbatee gulufee irra maree isa kaan eboon diree isa kaan billaan ciree wante rasaasa qilee ari'ee buusee qilee ofirraa rari malee yoom diina jala gale diinni yoom cabsee gale cabeetiin gale malee mootii warra habashaa harcaasisisee meeshaa farda jalatti jiisee nagaarita buusisee niitimaa gachisiisee kophaa isa hambisee kophee miilaa hanqisee galaana fardaan cehe miilaan isa ceesisee eenyummaa ofii beeksisee bakka dhufe deebise sabni Oromoo goota eenyu loleen cabsine kan nu cabsaniin tooftaa erga malaan nu cabsan nutti ta'arree gooftaa erga dheesseetiin gale mala biraanum malee Oromoo diinni cabsu isimaan cabsan malee jedhe mootiin habashaa lafa kaawwatee meeshaa hin aare hin gubate lolli Oromoon cabsuu gaxiinxallee hubatee tooftaa hedduu qoratee sadi keessaa filate nama Oromoo ta'e ka Oromiyaa dhalate ka Oromiyaa guddate ofii waamee gaafate goobana ilma daacee akka horii bitatee harka ofii galfatee gaafsan nu galaafate. Gobannis karaa beeka dhufaatii isaa eega karaa itti akeekaa masakee nutti hin galle dhukaasa tokko malee malaan haaloo kaleessaa bu'uuf qubaan bultan bolubaan bultan jechuudhaan akka nama nagaa walgahii marii waamee ummata marii dhufe dubartii harma ciree dhiira akka garbuutti harka mirgaarraa haame akka kanaan kaleessa nafxanyaan sababa goobanaatiin biyya teenna nu saame. Ummanni lolan seene mariif qophaa'ee dhufee dagun lafatti kufe goobanootatu daysiisee xurree seenanii malee xurree baaniin cufe akkasitti kaleessa goobanootaan dagamee diina qophaa'ee dhufee lafa irraa dhabamee weeraramee qabama. Yakkama akka kana nurra faarsiti jaleen galma yakkamaa kana nurra ijaarti gantuun isa diigamu malee sirna yakkamaa kana nurra deebisuuf xaarti isa diigame kalee sirni yakkamaa kana nurratti hin deebi'u jara diigama malee. Nafxanyaa iddaan buqqifne yoo dadhabne ilma itti guddifna jechuun kalee qabsootti kaane deemsa karaa dheeraatiif qabsoo hadhooytuu booda erga ifatti baane ilmaanuma dhalchinen sirnuma falmaa turre ofirratti deebiftee yoo ka ijaarru taane dhiiroo hin banne moo hin badhaane tuni ceeraa fi fokku aada malee wanna ta'uun hin taane. Bara dhufaa fi dabra balaa dhufu hundumaa goobanootuma tanatuma sakee nutti fida gocha goobana kanaas hin fudhatina dida keessattuu kun hidhamaa goobana moodarni hama ofirraa eegaa jama. Warri nafxanyaa fi goobana nurratti leellisu inni nuu nafxanyaa inni nuu goobana warra qabsoo sabaata dhiigaan as geette duubatti deebisu warroota akkasii kallachaaf kallattiin itti himuu malee irraa dalga qabuu nama hin feesisu. Sena wandale yo kan sena esumani dale yo kan sena esumani dale Obiyo sena wandale yo kan sena esumani dale yo kan sena esumani dale Naftanya darkina jete tefuma ufi jalati awale Kai hadik faate biye irti dajate abiyot kafile yaate nurra kagate naftanya darkina jete tefuma ufi jalati awale kai hadik faate biye irti dajate abiyot kafile yaate nurra kagate Gobana jarrati kami to kofa
ta'uudhaan seenaan galmeesse gabaasee goobana jaarraa digdamii tokkoffaa ta'uudhaan seenaan galmeesse gabaasee. Goobana jaarraa digdamii tokkoffaa ta'uudhaan seenaan galmeesse gabaasee goobana jaarraa digdamii tokkoffaa ta'uudhaan seenaan galmeesse gabaasee. Gobanni baranaa naftanyaa irra siirumaa baasee gobanni baranaa naftanyaa irra siirumaa baasee gobanni baranaa naftanyaa irra siirumaa baasee gobanni baranaa naftanyaa irra siirumaa baasee.